As gubbatti wal kirikkirii yookiin munaazaraa jedhee ganamaa galgala Qur'aanaa fi hadiisa xiqqeessu, ummata ilmiin isii itti xiqqishu argitanii. Ilmiin cinqitee cinqitee eessatti darbina jettu. Ulamaa'iin gugurdaan nagayaan taa'a, qaliilatul ilmi daruuratu sadr, warra ilmii xiqqishuu barattee waan haqqiftu wallaalte argite, yeroo ammoo waan haqqiftu kanallee kullii isaa fixattee jette arrabatti arti. Argitanii? Ammoo hawaasa balleessitee jirti. Qur'aanallee hadiisallee wallaahil aziim fokkiftee jirti. Sheikh Sa'adiin faa wajjin jirra. Ummata kana irraa saalfannee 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 wallahi waan dubbannu wallaalle. Ummanni bakka munaazaraa wal falamii hin geenne, bakka hadiisallee irraa akkaan dubbatu hin geenne, bakka ilmii isaa wal falamichiisullee hin geenne. Aakhira deemanii beeytanii wal kafarsiisaa jiran. Wal kafarsiisaa jiran. Takfiiratti seenanii bar. Wallaahi kuni jaldaali, wallaahi kun a'uuzu billaahil gaffaari, kuni satta maanuma isiin kaayitu hin beeytan. Ijoollee haasoytee afaan Oromoo haasoytee haasoytee sheekkotii jettee amma maalitti dabarte beeytanii? Afaan isii fahamuu dadhabne. Afaan Chaayinaa. Afaan Chaayinatti rarte amma munaazaraa jette. Kuni munaazaraa miti. Kun diin xiqqeessuu, Qur'aanallee xiqqeessuu. Mee maaltu dhakaa soqa? Dhakaa dhakaa eessaa fuudhan takaa tika keessaa namaan dhawuuf? Aarirraa namni? Kuni balaa guddaadha jarana. Dubartii shamarra teenna balleessaa jiran. Dhiira xullaaba ilmii balleessaa jiran. Kana waan taheef Rabbi haa sodaatanii. Mee Sheikh Sa'adillee waa haa dabalatanii isii kame Sheikh. Isii ka. Mee maal dhaamattan waan kana irratti? Waan munaazaraa moo maal jedhan kan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Ahmed, akkam marti keessanu? Zikrul juz'i wa iraadatil kulli. Sheekh Ahmediin maqaa dha'uun maruma keessanitti salaama qara'uudha. Jira. Abboo Abu Musab akka badaa si jaalatanillee asumaanuu quba qabaadhu. Fiqiri zoonyaa lilani. Allahu akbar. Warra Dubaay keessaa namni hedduu ijoollee dhiiga kiyyaa walit galte ka Ahmad adduma jedhan, ka Ahmad Wallaggaa. Abshira abshira. Adduma jedhanii ajaa'ibaa bakka wayii deemaa jirra, achi geenne hedduu haasa'uuf hedduu sa'aatii murteessaa miti. Maraafuu wanni social media kanarratti argan hedduu nama hin gammachiisu, haqiiqatan waan Rabbii fi nama biratti illee ammootuu jibbamaa fakkaata. Namni dhugaa walii ibsuun homaa rakkinna hin qabu. Falamteen zamana Rasuulaa keessa illee ima jira, waa wal gaafachuun ima jira. Waan akkanaa nuu himtu malee sitti hin amannu jedhanii Rasuula gaafachuun ima jira. Garuu wal arrabsanii wal xiqqeessuun kuni amantaa Islaamummaa tuffachiisaatiniin jira. Namni diin irraa waa hin beeyne badaa sila ulamaa'immaan namnummaan waa beeku, namnummaan Islaamni qabu jara tanaa haga jedhu gahe. Wanni ammootu namni waliin haasawuu didee ulamaa'iin akkanumatti laaluuf maaliifi? Yoo waliin haasawanillee haqa nama namarraa fudhatuu miti. Nama jecha sahaabaa hin fudhanne, nama jecha ulamaa'aa hin fudhanne akkamitti waliin haasoyna jedhanii akkanatti laalutti jiranii. Isin maraafuu hawaasni Islaamaa irraa uf eegaa. Irraa uf eegaa. Maa darabuu laka illaa jadalan bal hum qawmun khasimuun jedheen Nabi Muhammadiin. Rabbi wayta irraa dubbatu jechuudha. Osomaa dhugaa arguu nama dhugaa hin fudhannetu jira. Kuni haasawa akkanatti gabaabinnummaan akkanatti irraa haasawanii miti. Jechi gariin jecha Islaamummaa keessaa nama baasu fayyadama yeroo hedduu. Islaamummaa tana waan Islaamummaa keessaa nama baasuu fi waan Islaamummaa keessatti nama tiisu waan har'a anaa fi Abii Mus'ab yookaa namni har'a lafa jiru kun kaa'uu miti. Ulamaa'iin Islaamaa maaltu Islaamummaa keessaa nama baasa, maaltu Islaamummaa keessatti nama tiissa ka jedhu kana irraa dubbataniitiniin turan, irraa haasawan jechu. Wantoonni amma nu social media kana gubba irratti agarru wantoota Islaamummaa keessaa nama baasaniidha. Irraa uf eeguun barbaachisaadha. Namni tokko yoo munaadaraa yookaa waan tokko tokko irratti haasawa yoo hin galiniif kirikkirii yoo ka barbaadu taate, akkanumatti itti ol seenanii wal karakkaruunillee hin taatu. Walumatti dhufanii jechu. Itti qophaayanii, innillee waan ammootuu qabate itti qophaayee, ka asii achi ammoo itti dubbatullee qopheeffatee dhaquu qaba malee, namni osoo itti hin qophaayin akkanatti yoo walitti dhufe hin rakkataa beeki. Har'a ammuma nama waliin teennu kana arkaanni Islaamaa meeqa yoo jennin nama deebisuu hin dandeenne jira. Arkaanni salaataa 14, 14 san laakka'i yoo jedhan, amma anumaa yoo laakka'i jedhan arkaana salaataa 14. Laakkai amma yoo naan jedhan daddafee naa dhufuu dhabuu dandaya. Itti hin qophooyne waan taateef. Wayta waan tokko haasawan itti qophaahanii dhaqutu barbaachisaadha. Wannima walitti ergatanii ol seenanii haasawuun hin dandahamu. Maanoo tuqan waan taateef. Gaafa maanoo tuuceete ammootu akka hin saalfanne jettee nama arrabsuu. Bira dabartee ammootu dhugaa dhooysutti seenta waan taateef of eeguun barbaachisaadha. Kuni waan qajeelatti qabataniitiniin irraa haasawuun barbaachisu jechuu barbaada. Barakallahu fiikum. Akki jedhu Qur'aanni, Qur'aanni akki jedhu warra takaatika kanarraa iyyu, iyyu, aga woo jedhu kana waqsid fi mashyika waghdud min sawtika jedha. Wayta haasoytu sagalee gadi qabadhu munaasabaa malee hin iyyinii jedha. Inna ankaral aswaati la sawtul hamiir, irra fokkattuun sagaleedhaa sagalee harreeti jedha. Amma gubbaa kanarratti diiniin keenna waan kana hin qabu. Ummanni faranjii yoo si amansiisuu hajame atuu dogongoraa itti dalaydu sorry jedhee suuta gurratti sitti hima. Abboo Rabbuma sodaadhaa diinii keenna hin xiqqeessinaa. Qur'aana kana hin cabsinaa. Hadiisa Rasuulaa hin cabsinaa. Warra hadiisaa fi Qur'aana cabsu isin. Malee warra wallaahi sadarkaa isatti kennuu miti. Ummata Gazzaa laalaa, ummata gabaabaa, ummata Gazzaa, ummata gabaabaa addunyaa kullii jilbiifachiifte. Tunniin ammoo shiroo nyaattee gadi yaatee hirriba nu dhooggiti ganamaa galgala. Subhaanallah. Shiimoo nyaattee, qorsoo nyaattee uu jetti. Bakka galtu tan qabne hedduun isii. Yaa ikii qabadhaa achi qabalee nurraa. Diiniin keenna diinii xiqqeennaatii mi qaata caldhifna, qaata obsina. Munaazaraa jedhee kuunillee achi ayi bahee Rabbiin kaa Rabbiin wal muggutanii amma Rabbi harka hin qabu, Rabbi luka hin qabu, wasfii hin qabu. Ummata munaafiqa yoo jenne hin dandeenna ummata kana wallaahi. Rabbi sodaadhaa. Munaazaraan akkanaa miti. Munaazaraa Islaama keessatti baradhaa akkaataa munaazaraan itti jiru. Namni itti jumhuurri itti ba'ee guyyaa itti godhanii munaazaraan akkasitti bayama malee asumaa dhufee shiroma nyaatee shiroma keessa xallab jedhee munaazaraa si'i walitti bahuu barbaada. Maal munaazara? Allah yunazzirziraka. Jedhaa mee jedhaa. Dabalimmaa bilbilaa walitti. Ka Islaamaatii miti. Amantaa Islaamaa keessatti namni Islaama qabu gamaa gamanaa waliin haasawee wal falamee wal arrabsuu miti. Nama amantaa biroo qabu walaa tujaadiluu ahlal kitaabi illaa billatii hiya ahsan. Namuma amantaa biroo qabuyyuu ati isa gorsuu yoo ka barbaaddu taate haala bareedaan itti dubbattee haala bareedaan ibsuufii qabda malee ati dhakaa gabbarta muka gabbarta jettee arrabsinaanii wajjaan galteetiniin jirtaa beeki. Waan takka gorsi inni sirraa fudhatu hin jiru waan taateef. Ati gaafa Islaamummaa qabattee wal arrabsaa, wal xiqqeessaa walitti haasoytu amantaa kamtu akkasitti si ajajaallee laali. Eennuun hordofaatiniin jiraallee laali. Namni ati hordoftu Nabi Muhammadiin yoo tahe, Nabi Muhammad akkamitti dhugaa namaa ibsaatiniin turan ka jedhu kana akkasitti laalanii itti deemuun barbaachisaadha. Wallaahi hedduu saalfanne haqiiqatan. Hedduu saalfanne. Namni hedduullee hin bilbilallee. Sila maa wal hin qabanne? Awwalumaa namni akkanatti haasawu kun nama bootaa qabatan hin qabne faa tahuu malaa bar. Nama bootaa qabatan hin qabne yoo ka ta'u taate akkam goota? Sooshaal miidiyaa jechuun khalaas gabaadha. Gabaadha. Ka ammootuu san barbaadutullee jira. Sheyxaanni waan akkanaa kana hin jaalata. Kuun ammoo laaleetumaan biraa deemuu malee falli inni qabu hin jiru waan taateef isin ulamaa'iin biyya Oromiyaa tana keessa guutuudha. Baale ulamaa'ii gugurdaa qabdi ka uf dandaye. Harargee keessa ulamaa'ii gugurdatu jira. Ka ilmiin isaa biyya bira tarteetiniin addunyaaf taatu. Wallagga akkasi, Jimma akkasi, Boorana, Iluu fi Wallo akkasi. Ulamaa'ii gugurdatu jira. Gaafa shooshaal miidiyaa kanarratti namni ammootu akkanatti halkanii guyyaa, sanuu osoo bar waan namni beekkumsa irraa argatu wahii taate haa fakkaatu. Beekkumsa waan namni irraa argatuu miti. Fakkeenyaaf namni waahee aqiidaa keessa seenee irraa haasawuun beekkumsa mataa ufii nama gaafata. Addatti aqiidaa qara'uu si gaafata. Addatti aqiidaa kitaaba aqiidaa qara'uu si gaafata. Qara'uu qofaa miti hubatuu si gaafata. Hubatuu si gaafata. Eega hubatteeyyuu fakkeenyaaf an nama waahee salaataa fi woma islaamummaa gubbaa kanarra irraa beeku nagahan salaatee soomanee hajjii ufii dhaqutti waahee sifa Rabbii itti haasawuun maal na fayyada? Itti amanne inni Rabbi tokkicha ta'uu. Waan sifa Rabbii takka takkaan keessa deemee isatti haasawuun namticha kana eessa isa geessa? Akkasitti laalanii osoo dubbatanii bareedaadha. Hedduu saalfannee, hedduu mataa mataan gadi nu qabameetiniin jira akka islaamaatti wallahi. Waan duraan hin mul'atintu yeroo ammaa kana keessatti mul'atutu jira. Yoo tokko balleessee argan, yoo jalaa galan, khalaas hin dhaabatti dubbiin beek. Namni tokko waan hin taaneen deemaatiniin jira arganiimi, waliin hin haasoytuu, hin dhiifta. Ufumaan haasawaa dhaqee dhakaa mukatti bu'ee dhaabata, khalaas. Yoo ati asii achi waliin dubbatte hoo, innillee garee argata, atillee garee argatta. Kana jidduutti shayxaanni dalagaa ofii oofata waan taateef, akkasitti laallanneetiniin amantaa keessan nama irraa fudhattan laalladha. Nama irraa waa barattu laalladhu. Nama irraa waa hubattu laalladhu. Ilmii fedhe yoo qabaate, amma Abdallahi Alhabashii jedhan kun hin dhageettanii, nama biyya keennaati. Aalima bara faqiiha, nama beekumsa guddaa qabu. Garuu shuf, Abdallah Habashi yoo jedhan namni sadarkaa duraa irratti isa yaadata. Maaliif? Beekumsa Rabbi isaa kenneetiin hin jedhe san kara hin taaneen itti yaamee, aayata Rabbii kara hin taanetti fassaree, jallinnatti waan ammootu nama yaameef, xiqqaa guddaan har'a Habashi yoo jedheetiin hin jedhe irraa maganfata jechuudha. Wanni nu argaatiin hin jirru waan Ahbaashini hin dalagin, hin dubbatin caalu arguutti jirra asitti. Nama ani ammootu Rasuula Rabbii hordofu, Qur'aanatti ammoo wanni ani ajajamuun Qur'aana, hadiisa Rasuulaatiin bula nama jedhu, wanni irraa argaatiin hin jirru waan nama saalfachiisu akkasii. Ulfaadhaa, kabajamaa, nageenyi isin bira haa turuuti. Haasawa yoo Osoo isin hin deemne, dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kalimaa takka darbannee wannaa gootanii isinif Osoo isin hin baane waa dubbachuu fedha. Musaab. Hawaasni waan isin dhaammatu qaba fakkaata. Qoyaa hin baanu, qoyaa hin baanu. Wanni takkatti hin jennu. Na biraa azaananii jiran, isin biraa na zaanne, an kara masgiidaatiin fiigaa, fuudhi narraa ni fuuta. Tole. Naqaa kaashee. Yalla. Akkasitti ikkiin sin jee likki jettan dhugaa keessan, ulamaa'iin bakka hunda ni jirti. Nu biraas akka Harargeettis ulamaa'ii jira, Baalee, Walloo, Jimmaa, Oromiyaa tana kutaa hatta naannoo Tigraayillee ni jirti. Namni dubbachuu qofaan beekaan ta'u, ka dubbate hundi beekaa miti. Garuu beekaan beekomsaan yoo dubbaterraa bareeda malee ka dubbate hundi beekaa miti. Obboloota kiyya, wallaahi dubbiin haqiiqaadha. Bara beekamaan heddummaatee beekumsi xiqqaate keessa jirra. Bara kana iftiisuun bareedaadha. Wanni bareechinee hubachuu qabnu, beekamuu fi beekumsi adda. Ati beekamuu fi beekumsa qabaachuu fi beekamtii qabaachuun adda. Bara beekumsa ka qabu dhiifnee beekamtii ka qabu qofa jala yaa'uutu jirru. Beekaadha seenee bara san keessa jirra. Yaghfirullahu lii walakum, naaf isiniifis Rabbi haa araaramu. Beekaa fi beekamaa addaan haa laallannu hiin isiniin jaa. Beekamuun beekumsan ta'u, beekatu dubbaturraa bareeda malee ka dubbate hundi beekaan jaamu. Assalaamu alaikum. Waalaikum Jazaakumullah. Salaam jamiil jidda. Abu Musaab. Ustaaz, amma wanni nu baay'een dubbannu, ustaaza dabarsa Sheek Jamaali, wanni tokkatti nu jennu, amma jarri sun qophii qaban, ajandaan qabanii miire takaati karran nu maxxanfatti. Amma beeytanii ajandaa nu godhachuu kolfinaa kun. Salaamu alaikum. Mammadu. Haasawa. TikTok irratti miti, website irratti isin maxxanfatanii, yoo Hamzaa Sheekh Jaabir taate, ummaa isaa ta'e isa dhalte bira taa'ee anaa wajjin munaadaraa barbaadu sanuu godha. Hamzaan kaafira akka ta'e Hamdii Ahmadaatti himu, itti himaa, dhagaadha. Waa Ustaaz Hamdii waa Kaafirun akkasitti maqaa namaa dhahamee naasaamu. La Oyaa ustaaz, oyaa. Irtadda an diinillah. La, maqaa namaa akkasitti dhahamee naasaamu. Waan gootan namni tokko, ani Abu Mus'ab haga arge qaba kitaaba. Isa Wanni nu asirratti baanee dubbanneef warra beektanii diredhaatu itti kan. Waan adda addaa hin cambineef protocol keenyaan ala baanee, ulamaa gugurdaa nu caalu jira, ka badhee taa'ee nu laalu. Qiimaa nutti hin goone jechuudha. Gugurdaan kan nu bira teennee qara'uu hin dandeenye. Uummanni amma asirratti wal falamu kun, dhugaa Rabbii isinitti himaa. Tokkoffaa alaamaa jaahila irraa isinitti himu, ani beekaadha, ani aaqala, farni akkanaa fixee nama naa ba'u jennaan, akbar jaahilli isa baase hin jiru. Argitanii, akbar jaahil. Argitanii, lafa kana taa'ee ulamaanni akka raddii itti godhu dhabee akkanatti ta'a. Ani wanni takkatti kami taa'e jiruun ummata asirraa munaazaraa jedhee qaaqu kana. Tokkocha isaa hin caqasina. Tokkochi isaa ilmi illee hin qabu. Teennee laalla bar, haga jarri qaraatu qaraanee bara jarana fayyaan qabdu. Haga jarri qaraatu 100% qaraane nu. Haga jarri asirraa wal fixxu. Maaliifi ajandaa biraan qabdu, ajandaa ilmi ana ganuma isinii dhaamaa ulfaadha. Hawaasni keenya nama waa irraa fudhattan, nama waa irraa barattan hordofaa. Nama waa irraa argitanii like, share godhaafi. Haganuma isinii dhaama. Wajazaakumullahu khayran.